Mubaarik abadan. Shilingii koo fudhattee nattu akiraa. ደግሞ ወላሂ እንዱ አውዙ ቢላህ እንትን አይደለም Namichatti dhukkubfattuun kun jechuudha. Gaafattes Nama kulaalitii hin qabdu. Saambaa hin qabdu, maal hin qabdu, qodaa hunda jechuudha nyaachiftee akka makiinaa jechuudha motora hin qabne taphaa ala taatee kadhattee dadhabdan kan. Isiin jechuudha nama biraatiif. Obboleessi waraane yookiin obboleessi ati waraante gaafa akkanaa walitti dhiyaateeti sagalee walii ta'ee wal jabeessa. Rabbi maalan godhadhe. Kan carraan qabu jala keessa. Sarara dhabeessa kan ta'e immoo of baree of amansiisee alhamdulillah rabbiileen jiraataa jira. Isin hin dinqin jechuu kooti. Isinii haaraa hin fakkaatini. Rabbiin inni ilmoo kootti na baasaa jiru deebisee ilmoo kootti akka nagaan na deebisu, akka rabbi fayyaatti na deebisu. Wallaahi wannan jiraachuu barbaadu waa tokkittiidhaafi. Ilmoo kootiif warra sagalee hin qabneef. Wallaahi alaaziim an bashannanee Ameerikaa dhaqee, Awustiraaliyaa dhaqee, Kaanaadaa dhaqee, makiinaa bitadhee maal jedhee uffadhee maal takkanatti mul'atu. Yaa Rabbi ilmoodhuma keeti jedhi, miskiinuma keeti jedhi. Na jiraachisi kanumaan du'aayin koo. Kaleessas, hadhas, boris du'aayin koo kanuma. Anaannaan kristina hubadhaati jireenya biyya duniyaa waggaa 100 jiraatamu. Obboleewwan, dhimma mubee dubbataa turre irraa sagantaas qabnee kaane immoo postponed goonee dabarsinee guyyaa isaa mana Mansuur irra himna yoo rabbi jedhe beellamni qabameera. Waa lama qofan isinitti himuu barbaada asirratti. Tokkoffaa waa'ee Maammeeti, lammaffaa waa'ee Mubaarak. Waa'ee Maammee yeroo haasofnu Maammeef Mubaarak garaa tokko bahanii ka'anii kan isaan akkan walitti ta'anii isaan wal jibbanii hamaa walitti ta'anii osoo hin taane diina jechuudha kan gidduu jiru jechuudha. Hombaan tokko tokko gidduu galtee afaan sii banti mana mana Maammeetti jechuudha. Ganama achan ture anis, Sharafuddiin tokkos achi ture, aaraa ture innis achi taa'ee. Hombaan tokko tokko afaan sii banti baalageen teessee jechuudha. Sinii galee gidduu obbolootaa seentee jinnoonni silaa namni sobee walitti nama araarsennaan sobee obboloota gidduutti ibidda qabsiisaa ture jechuudha namni. Sinii galee warra dhaggeeffataa turtan. Mubee birrii sana barbaadee miti Maammeen ganamas kan inni iyyaa ture. Akka inni arrabsu waan ani hin barbaanne wallaahi billaahi birrii 24,000 mobile bankingiin kona dideennaan baankiitti dawwalee kadheen dabarsiiseef jechuudha ganama jechuudhaan. Maaliif haga kana mara akka Maammeen mubee kana arrabsu waan ani hin barbaanneef. Sinii galee. Sagateen immoo achi teessee jalaa jechuudha. Commentiidhaanis irra keessas galtee namichi ho'ee jechuudha. Arrabsaanii ture jechuudha, ijoollee kana walitti naqaa ture jechuudha. Akka koo fudhattee natti akiraan deemtu Mubaarik abadan. Shilingii koo fudhattee nattu akiraa. ደግሞ ወላሂ እንዱ አውዙ ቢላህ ምን ሸይጣን Kennaa ረጂም qabu. Qofaanti keessan abadu inshaallah. Inni isaa Mubaarik Ahmad. Amma namni 1,600, namni Dhuguma kuma akka yoo tokkoof hin dhibbi fudhanne jaha, Maammee miti. namni birrii 24,000 irraa Ganaa kafal qabee kuma dhibba akkamitti lama jechuudhaan dubbachuu kootti ganaa leelaa isaa bal'ay. Hin dhufte miti Itoophiyaa. እንትን አይደለም Namichatti dhukkubfattuun kun jechuudha. gaafattes Nama kulaalitii hin qabdu. Saambaa hin qabdu, maal hin qabdu, qodaa hunda jechuudha nyaachiftee akka makiinaa jechuudha motora hin qabne taphaa ala taatee kadhattee dadhabdan kan. Isiin jechuudha nama biraatiif waardanyyoota isiitiif jechuudha lafa mana waan meeqa jechuudha waliin gaafa jaarrattu. Harree fayyaa deema. Warri akka Reeffan dammaqee reeffarra. Dibbee dhufu kuni Miskiina waame amma jechuudha. Kamaal kun dibbee siidha kun osoo waa tokko taate dibbee siidha malee amma nama dhukkubsateef jettee irratti Hukumiin barbaada. Dhukkubsateetiin irratti warra Maame. jedhutu kuni Maame. amma namni saasaaf ta'e kun Waa hedduu arguu bareeda. Waa hedduu arguu bareeda jechuudha. Akkasii qabduu baasi mucayyoo tana waa takka kijibduudha tun baasi. Hin sobdi, birrii ergi jennaan erguu erguu baannaan afaan ofii qabadhu faayi jedhiin. Us hin sobdi. Hin sobdi. Mubaarakiin akka nama jaalatee godhatti ergi birrii ergi naan Isiinuu obboleeyyan isiinuu lamaan rakkattuudha ergi maame aduu hanta raatu Isiinuu lakkidhaa kan rakkattuudha yookaan akka wanti isii Intalli lakkee kuni asirratti na ergaaf. yeroo yaadu qoy qoy intalli kun akkuma intinaati miskiina wayiiti si galee. Deeggartoonni isaa baay'een jechuudha immoo tokko miskiina miskiina qofa makka kosoroo. Kun akkuma intinaa wayiiti akka boonaa baalee jedhamu sana. Calmattee namuma mana isaa fiigdee galtee fakkaatti isin bilaa miskiina garta. Ligitoo warrummaa Waalaikum Mubaarakiin salaam. gargaaru warrummaa Qoy qoy rakkatan rakkatan hundayyuu irra deemna. Innaa shamaaqqa qalle Mansuuf Jamaaleen deemna dhagaaya. Biigoo si jedhamtus Osolee irraa fageessina hadha nama. Si kabajna maame, si kabajna dhiisi, si kabajna raggattu dhiisi, raggatan waan tokko naman godhu qaali. Waan tokko naman godhu. Yoo si raggatanii si raggatan waan godhu. Yoo nama raggatte raggatan waa naman godhu sii galee. Garuu warra mataa sitti kolfu kuni warra mataa sitti kolfu gaafaa si gabbu'an ish obbolaan lamaanuu wal nyaatteedhan sitti kolfu malee wanti jarri bu'aa siif sitti kolfu sitti kolfu. አስወጣ ያው ማሜ አንደኛ ቦና በለው፣ ሁለተኛ መንሱር ጀማል በለው፣ ሶስተኛ አብዲ ጌታቸው በለው። አብዲ ጌታቸው ሙባረክ እንደሚሞት ማታና ሌሊት ዱዓይ ነው የሚያደርገው። ለምን አይከፍልም? እሱ መጥቶ ወንድሙ ነው፣ ጓደኛ ነው፣ ዘመር ነው። Maaliif hin kafalleerraa hiriyaadha inni dhufeetiin asitti birrii malabbaa isaa ammallee deeggartoonni Mubaarak jechuun guutuun isii warra daabbooti, warra daabbooti, warra furnoo, warra agartee tiktookii keessa bulu, warra miseenjara keessa bulu jecha. Manigiraamii irraa guuttatti. Malabbaa isiitti dhufee irraa kafalii dhuftee amma nama meeqatu kafalla jedhame. ኮት ዱፌ እኮ ብዙ ዘመዶች አሉት ዲያስፖራ ወሩ ሱዳዴሰ ቆይ Gabbaleessoo nama fayya ani yeroo yaadu namni Mubaarakiin hordofu jechuudhaan deeggartoonni isaa namuma fayyaa qabdu wayinatti fakkaatu ani. Namuma jechuun bakka hiyyummaanis miskiinummaanis jireenyis namni tadhaa'ee jechuudhaan dhufee manigiraamii irraa guuttataa ture. Boonaa baalee isa nama sana hin argine በጣም የሚገርመኝ namichatti erbee jechuudha nama akkana nama jala deemtu hin argine. Namni kola fakkeenyaaf anis koo daggaafii Waan jettu bar, waan jettu bar, obboleessaa nuti Mubaarakiin. Qoy na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu hin dhufti akkuma inni mana banateen zawwattee seenti. Sii galee zawwattee seenti bakka mubee koo kun mubee koo Saawudiitti akkas godhe mubee koo Liibiyaatti akkas godhe. Oromoo gurra duucha ni mi'aasu. Oromoon dhaqaa dhaqee jechuudhaan jara yaa baleessoo dhaqaa dhaqee jireenyi harkaa badee Oromoon itti asooranii mi'a baleessoo. Obboleessa kiyya sila. Akka waan isin hadiisa jechuudhaan dubbattu sii galee. Rabbi waan dubbachiisu Mubaariki kadhu jiraateef uummata Oromootiif jiraate uummata Oromootiif sadarkaa kana gahe maamee dhagaartaa? Aboo uummata Oromoo tokkoffaa sadaqaa barsiisan boonaa baalee yoo Mubaarak boo'u jalatti mimmaa dhimmi bishaan fidaa fi sadaqaa barsiise. Sadaqaa barsiiseti sadaqaa agartee warra sadaqaa isaa wajjin kadhatu. Amma kaalidiin tun akka namaatitti reef akka wanti naa ergaa jette. Wanti gabatee fakkaattu tun mee maal ergin? Waslaattan haadhatee sani maalii sani xinii sani jette. Maal erginiif mee gabatee funyaan adurree fakkaattu tana carfii. Haadha lubbuu jirtu awwaalatanii shi bar. Shamtuun tun bar waan jettu ijoollee teenna jette. Ijoollee ta'e yoo taate obboleessa kan kee fira kan kee saahiba kee yoo taate maan kafalin birrii irraa akka namaa gad utaaltee birrii kafala jettee achumaan badde. Kijibdu. Garuu maammee wanti asi ajaa'ibsiifadhe keessa Mubaarakiin hadha isa yaadachiise namni faana jiraa faana hin jiru. Anaa hedduun ajaa'ibe. Habiibii sobdii siin jedha maammeen kun kalee waan jedhe dhageette hin kijibdanii Mubaarakii birrii takka guuruu fi miti maqaa itti baasuu fi arrabsuu fi namni waa takka gootaniif hin jirtu jette boonaan sun dhufteetumaan Mubaarak obboleessa teennaa sadaqaa waliin guurataa turree nutu sadaqaa guura fi abshir jedhii waa kaardii illee naa guutuu jette asirra dhuftee diimaa irraan kafalere. Takalee inni kaardii guutuu guutaa Amma fi ture suuraan jecha. akkanaa barameera maal jettu? Fixaataa irraa. Suuraa amma suuraa hin laxxafin jedhama maal goseetta? La Yoo ilaha xiqqaate illallah. asi sadarka yoo xiqqaate asi birrii 23,000 Suuraan kana isaa suuraa. namni baay'een ragaa sii baha 23,000 Ijoollee kana namichatti maaffii shanii gaariitti qoyu. shaniin yookiin naan kudhaniin baay'isee fudhachuu Maal qabda. kaaliin? Anamma gara malee kana gaddisiise ijoollee inni hin qaba jedha hiriyoota isaa beekamoon hin jiran. Diyaaspooraan hin jira fakkeenyaaf Abdii Geetaachoon ሚሊዮነር ነው ጅማ ላይ የመንግስት ተላላኪ ሆኖ ማለት ነው። Miiliyoona. ቢያንስ Quxaan መክፈል sirna malee ነበረበት። Mubaarakii waliin akka Mubaarak duu barbaadde isiinis lafa waliin qabdi kaa lafa maal maal መክፈል ነበረበት እሱ ራሱ። Lafa waliin qabdi, lafa waliin qabdi, birrii biraa qabaa, Mubaarakiin halkanii guyyaa masjiida dhaabbatee yaa Rabbi Mubaaraki ajjeese. jechuudhaaf ilaale Mubaaraki Abdii Geetaachoon lafas maalis waa danuu walirraa qabdi isii galee utuma Mubaarak akiraa deemte illee Abdii Geetaachoo ተጠቃሚ ነው. Kan koo fudhattee deemtaa miskiina fudhattee deemte lakkee akka koo isa kaaniif dhiiftee kan koo fudhattee ኢንሻአላህ ሙባ አይሞትም። Gidalan. ይወጣል። Emana. Wallahi ni sona koko. Wallaahi. Kennaa ilaa ani maammee wayiin ana ajaa'ibe Mubaarak yoo as jala jiraate haa argu warri Mubaarakiin hin jaalanna jedhu kuni warra kijibaa hafuufaa qalqalloo namni birrii 20,000 ati yoo nyaattellee yoo irraa qabaatte soo irraa hin qabaatin obboleessa irraa qaba eega jette namni kana dhukkuba jira maa irraa kafaluu dhaban birrii 200,000 irraa kafalla maalii as fidi kijibduu namni 24,000 irraa kafaluu dadhabe 3 miliyoona mala dhugaa rabbii dhugaa rabbii dhugaa rabbii Mubaarak ofirratti haa argu. Sobduudha. Mee akkaawwantii nama meeqa guurate maal erginiif Mubaarakiin hin jaalanna. Maalii goona? Sobduu. Amma duratti mucaan Taayigar jedhamu sun faa seenee kabe saahiba isaas yesuun kun dabnu gimma uffalli sil nabbar irraa beeysa. Akka Gara waan uffatu seenee loo. Hordoftoota isaa Awqoo mana kan keessatti loo. dhufanii riikalli godhachuuf seenee. Dibbee dha'uuf seenan nama na kolfuuf itti kolfuuf. Ante lakkaa namicha ittiin kun lakkaa hattuu akkasiiti daala. Andu du'aayicha ayyarii irratti qabee mabbaate ol hin deemne gana ganaa ulamaan dhufee hukumii godhama. Hadda ulamaa olii. Ulamaan maali? Ulamaan kamiinuu ulamaa ashii Amma ta'anii bara'ee haati jira. suni haatni inni godhe suni tun ani fakkadiin rabbiin bira hin deemti kamaan. Abadan abadan hin sochootu. Asoo haqa irraa qabaachuu baatte iyyuu hangafa isaati si qabe yoo jetteen qabdee jirta. Qabee Hakimiin wallahi. takka Si ittiin goru. qabee. Qabee laas gara Hakimiin malee. takka ittiin goru. Hakimiin takka ittiin goru. Marfeen takka ittiin goru. Wanni takka dawaan abbaa fedheen danda'u. Abbaan Qabee wallahi. obboleessa. Kamaan mallaqa gama irraa abdaatu. Kamaan mallaqa gama irraa abdaatu. Qabni hadda wallahi. Ani an dhiisi kiyya kiyya ijoollee warrooti wajji warra wallooti ergine an 200,000 hin barbaadu ani dhiisee jedheeni ani dhiiseef ka obboleessaa kana haa kafalu garuu dhiisi kiyya 200,000 irraa qabaani ragaa fidinaan jedhanii dallee hin fida yoo fedhe an kiyya biyya galuu eda biyyatti irraa fudhadha ka maammee haa fidu maammee wantoota magaalatti nagee obboleessa kiyya abdiin hin beeka poolisii federaala hudduu keessa dhichisee irraa fudhadha ani. Asli Tayyibaan ammallee as jirtaa? Dinki jibdiyar. Bas kijibdii maamne. Maammee dhugaa seetaa sila sobdi. ማሜ አንድ አንድ ብቻ አንድ ብቻ አዳምጠኝ። Hayya. አሁን እዚህ ስልክ ተቀምጣችሁ የምታወሩ ሰዎች ስሚ ስሚ፣ ቆይ ቆይ፣ እዚህ ስር ሆናችሁ የምታወሩት ወንድማማቾችን የሚታጣሉ ወረኞች፣ ቆይ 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 አዳምጪኝ፣ አንቺ ቆይ አዳምጪኝ። ወረኞች ከማል ይባል አየር ይባል ወረኞች ናችሁ። ወንድማማች ደም ነው ደም ሙቤና ማሜ ደም ናቸው። አዳምጠኝ፣ አዳምጠኝ። ወረኛ ነህ፣ በቃ ወረኛ ነህ። አይመለከትም። ነገ ይታረቃሉ። ዝም በል ወረኛ። ወንድማማች ማለት ዝም በል አንተ ወረኛ ነህ። ሌባ ነህ አንተ ራስህ። ምን አባህ ነው? ማሜ ራሱ ይናገራል። ማሜ ራሱ መንግስት ነው። ምን Uta liiba. Jarattiin intinaas dhufteetti. Guddata siin kabaja dhiisii deemi na jalaa bahi. Kun bilchiginnaadha. Abadan haqa qonisu. Naa galchitee. Faana ijoollee baadiyyaa kana baasin see gagabaa nama tasgabboodha. Gagabaa dubartii Dubaay gurgura. Jarri lamman nan galela amma Kaalidii fi Xayyibaan nan galchaa jedhanii akkaawuntii fudhatani. Naa galchitanii? Sa'aatii si bira dhaqqaba. Reesiitii si dhagasi. Dhaqasa dhaqasa barsu mee dabeessa Kaalidii fuulli isaa kaartaa Afrikaa fakkaatu kanaa kenni waamme. Dhuftee jechuudhaan gadheen umrii guutuu jechuudha erga gaafa tiiktookii irra dhuftuuti jechuudhaan boo'icha qofaan jiraattu. Boo'ichaan duuf deemtu. Si galee boo'icha siillee dhukkubni siillee boo'ichaan xumuramuuf deemu. Emanyi yoon kana fudhate nan dhiira miti. Na laalaa haadha. Maammee beeka gubaa jiru birrii miti mucatti. አንቺ ማፍ ዱቢውን Respect ነው። አቆይ ቆይ አንቺ ዝም በይ። መሐመድ እኮ ብሩን አይደለም የፈለገው dhugaa barbaade inni. Maammee dhugaa qaba. Maali? Namni maammee caala isatti aanu hin jiru. Hayyee maame mee bilbila kee naa barreessi mee keessaan silkii kee hin qabu ani. Maaliif bilbilli koo gubatee jira waan ta'eef silkiin ጻፈልኝ በዚህ በዚህ account save አድርጌ ልውጣ። የ respect ጉዳይ ነው። በጣም ነው የማውቀው። Kanaafuu siin dubbadha WhatsAppiidhaan ጻፈልኝ nagaan oolaa hundi keessan. Mubaarakiin jaalannaa galchaaf abdii geetaachoo immoo kan inni birrii biratti qabatee Kamaal ቆይ mi'aati please Kamaal insoomna beeksisa hundi keenya iyyuu hullaachi dhaggeeffadhaa jara keenya namni dhibbaa fi namni 1400 hundi keenya insoomna namni osoo wayi osoo wayi namni mubaarakiin caala maammee taanu hin jiru allaqe namni mubaarak maammee mubaarakii maammee caala mubee taanu hin jiru allaqe wallaahi nas qaabbaxaara hundi keenya rabbi shaahid maammee miwaashaa lawwanii keessi isaa ጊዜ asirraa bahe ሰላም የለውም። የስጋ ወንድም ነው ማልታተኒ ዱበኔ እናን ዲሳ ደም ነው ዲጋ ሲኒ ገሌ ወላሂ ሶባ ወላሂ አከን አሬ ዱበቱ ሪስፔክት ደበቃ ዲስሪስፔክት ጎደሜ አራራ መሌ ወላሂ ሁሩቢ አን አን ከሙቤ ጃለን ኢሳ እኩሊ ጀረ ጃለን ነሚ tokkotti naanu ወላሂ namni takka jechuun eenyuun malee maammee malee ሲወርቅ የሚያነሳው ማሜ ነው። አለቀ። የሙባረክ ሲኒ ገሌ Mubaarakiin fidee jechuudhaan ilmoo isaa warra isaa waliin fidee sii galabbatu moo kooppilinkii 5,000 taabii 100,000 galcha. Koppiliingii godhaaf yaa maammee Ilmoo sittan baay'ee dabala. Warra sittan dabala. Warra Ayyee sittan dabala. koppiliingii sii godhan sii godhan yaa Akka maamee hantuutaatti baay'ee lakkaa'aman. biyya Walaa warra dhufaa isaa jira walaa waan ilmoo. ta'eef gidduu Alsama malee. Awwi Koppilinkii kalloo. Aragaallo maloon aragaallo. Qoyya.